odeeffannoo haqaa. Akkam jettan daawwattoota keenyaa nageenya keenya bakka jirtan maratte isin haadha qabu har'a keessummoota kiyya waliin haala sochii hawaasni Oromoo biyya alaa keessattuu Ameerikaa keessatti yeroo ammaa irra jiruu fi dhiibbaalee Ameerikan mootummaa Itoophiyaa irratti godhaa jiru irratti turtii waliin goonu akka hordoftan kabajaan isin hafeerraa. Kana malees haala hidhamtoonni keessa jiran irratti marii kan taasifnu ta'a. Haga xumuratti akka nufaata turtan ammas irra deebi'uun kabajaanan isin hafeerraa. An Badrii Yusufii, ogeessi kaameeraaf teknikaa keenya Abdii Jamaal illeen na faana jira. Tole obbo Caffee Raammis, aadde Seenaa Jimjimoo akkasuma immoo obbo Abdurazzaaq yaamicha keenya fawwaattanii waan nuuf dhiyaattaniif ulfaadhaa galatooman isiniin jaa. Mee aadde Seenaa asirraa ka'uutii sochiin hawaasni Oromoo biyya alaatti jiru mootummaa Itoophiyaa irratti dhiibban akka cimu taasisaa jira. Maalirra jirtan asirraa kaanu? Yaa galatoome amallee Badrii carraa nu kennitee kanaaf siin jedhaa. Gabaabinatti yoo laallee jeddee sochiin uummanni Oromoo kan biyya alaa kana keessatti godhaa jiru amma yeroo kana keessatti yeroo baay'ee barbaachisaadha. Hedduu jijjiirama kan fide jalqaba irratti illee ispeeshaalii haga Haacaaluun du'e asitti kan mootummaa sirrii akka ta'e mootummaa cunqursaa akka ta'e akka Abiyyi karaa irraa bahee saba addunyaa hundattuu jalqaba dubbatee jire kana. Madaa hadhaa warri Tigiree himatu kuni madaa hadhaa addunyaan argaa jirtu kuni uummanni Oromoo harkanii guyyaatti itti bilee xalayaatti barreessee hiriira dhaabbata kolliraan dhaabbanne ji'a afurii fuudhee eenyummaa Abiyyi kan addunyaa ibsee jedhe Oromoodha. Keessattuu sabni kan keeyyoo simatu akka ija shakkiitiin addunyaa silaatu kan godhu kana gocha uummanni Oromoo godhe kanaan carraa kan fayyadamtee uummanni Tigiraayi gochi Oromoo irratti jalqabe kun isaanirra waan gahee fi nama kana akka nama sirrii hin ta'in mootummaan kun mootummaa cunqursaa akka ta'e hedduu ifa guutee carraa sana fayyadamtee asiin geettee kun wanti jaallallee beektu addunyaallee beektu otoo madaa san godhuu baannee otoo Oromoon dura dhuqqachuu baattee silaa hadha kanaan beeku gamumartuu beeku aliis warra mootummaa hariiroo akka mootummaa Ameerikaa wajjin qabu tokkooti. TPLF shororkeessituudhaan beekamanii seeraaf dhiyaachuuf deemaa jiranii akkatti xiyyeeffannaa TPLF irraa buqqa'ee karaa biyyatti deemu kan godhee jedhu Oromoodha. Amma yeroo kana keessatti ammoo keessattuu haga hidhamtoonni 20 beela jalqabanii asitti wanti ji'a sanaan dabre Noveembarii irraa jalqabee hanga Jaanuwaarii uummanni Oromoo qorraa walitti qabatee dadhabbii waan addaa walitti qabatee caqisee ture. Lolillee waan jiru jechuudha. Uummanni Tigiraayi ijaaramaa ture caqisee ture. Amma garuu hanga wanni martuu qulqullaa'ee Abiyyi eenyummaan isaa as bahee jedhee lakki jibbiinsaa yookiin hinaafaa Abiyyi irratti qabatoon ta'e Oromoo rakkoo bulchiinsaa akka ta'e rakkoo seeraa akka ta'e eega addunyaan beektee lola Tigiraayi walitti qabateetiin amma yeroo kana keessa waa'ee Waashintan DC irraa waa'ee bishaan Abbayyaa kompiliitii dhiisanii waa'ee rakkoo Itoophiyaa keessa jiru walii galatti kan waa'ee Tigiraayi qabatoon ta'e kan waa'ee hidhamtoota qabatee Oromiyaa qabatee Beenishaangul qabatee walii galatti. Gochaan godhaa jirru inni Tigiraayi irraa fookasii akka fuudhamee waliigala Itoophiyaa akka deebii argatu Itoophiyaan jijjiiramuuf nageenya Itoophiyaa keessatti bu'uu fi rakkoo Tigiraayi qabatamu ta'ee rakkoo walumaa galatti mootummaa kana laallamu akka qabu Oromoon hedduu godhee jira ammas godhaa jira. Fadda mee Abdurazzaaq yeroo garaagaraatti hiriira baatanii sagalee keessanii dhageessiftuu qaamota adda addattis ni iyyattanii. Isa amma dhiyeenya kana Waashingitan DC keessatti geggeessitan qaama kamitti iyyattanii deebisaan kana jennee dubbannu isiniin jedhame maalii? Kabiraammoo achitti isin malees sabni Tigiraayi hiriira bahee yeroo mormii isaanii dhageessisantu ture. Mootummaan ammoo hiriira san akka malee qeeqee jira. Warra keessattuu warra Oromoo haleessa dhiiga dhangalaasaa ture cinaa. Hiriiranii mootummaa balaaleffatan jechuun dabballoonni mootummaa akka malee isin qeeqaa turanii. Mee maal jettan qaama kamitti iyyattan hiriirri sun akkam ture akka waliigalatti? Galatoome Badrii argaan ture mee bakka hiriira walitti dhufe sanaan OMN gubbaatti gabaasaan ture waan ta'eef unexpectedly osoo dhuma hin eegne warri Tigiraayis gubbaa irraa gadi dhufanii warri Oromoos jalaa ol deeman bakka tokkotti walitti dhufne qeequmsa isaan barreessaa jiran sana sammuun isaanii hagam dhiphoo akka taatee fi waan propagaandaadhaaf isaanii toltu akka itti fudhachuuf deeman waan beekuuf yeroo sana laayivii ibsaan ture. Laayivii yommuu ibsu
sammuu isaanii dhiphoo sanatti mudhateeti waan jiru sana dubbachaan ture waan ta'eef waan sanarraa waan muraasa jedhee haa darbu. Anamma to be honest uummata Tigraayi bahee yookaan warra Tigraayi hiriira bahee TPLF nu haa deebi'u waa'ee TPLF jedhee dubbatu tokkollee argitu ajjechaan uummata Tigraayi irratti adeemsifamaa jiru haa dhaabbatu wanti Tigraayi irratti haa jiru sirriidhaa miti kan jedhu warra Tigraayi qofa oduu hin ta'in addunyaa guutuudha waan ta'eef. Akka namaatti akka saba miidhamee beeku tokkotti akka saba hidhamee beeku tokkotti akka saba ajjeefamee beeku tokkotti saba kamiinirrayyuu rakkoon akka ga'u saba kamiinirrayyuu akka hidhamu sabni kamiyyuu eenyummaa isaatiif akka taargeet godhamu fedhii Oromootii miti. Uummata Tigree kan biyya tokko federeeshinii tokko waliin hirannu miti uummanni biyya kamiitu addunyaa kamiinuu keessatti miidhaa nama kamiinuu irra ga'u arguu hin feenu. Nuti fakkeenyummaa nama miidhaan irra gahee nama miidhaan irra gaheef dhaabbatuuti jedhee yaada. Kanaafuu miti karaa irratti walitti dhufneeti miti osoo waliin baanillee rakkoon hin jiru tana liqimsaa jennaan warra bilisaginnaatiin osoo wal waamneetu bikka tokkottu hiriira waliin baaneyyuu rakkoon hin jiru. Kan waliin bahaa turan kan waliin jiraachaa turan waggaa 27 ofiisa tokko keessatti waliin hoogganaa turanii waliin ergamaa fi jala deemaa turanii ka'anii isaan by any means bilisaginnaan har'aa opiiniyoon kaleessa waa'ee TPLF wajjin wal qabatee uummata keenya qeequudhaaf mooraalii 0.5% hin qabdu. Mooraalii kanammoo kan hin qabaanne carraa uummanni Oromoo itti kenne malee. Shimallis faati warri har'aa gubbaarra baatee bilisaginnaarraa juntaa jedhaa oltutuun bari gaafa qeerroof qarreen uummanni Oromoo hundi ka'ee sirna sanatti bu'aa ture warra ol ka'anii jarri kun dhakaadhaan mootummaan mangisti shoolaa firee adellem badingaa eewardim. Akka odaatii miti dhagaadhaan darbitee mootummaan buuftu jedhanii bar waggaadhuma 3-4 duubatti yoo deebi'u viidiyoo isaanii baasanii ilaaluu warra danda'ani. Warra TPLF akkasitti dhaabbatan sanaatu har'a ol ka'ee TPLF akkana ta'e TPLF wajjin akkana hiriiran jechuuf mooraalii tokkollee hin qaban sana akkasi fudhanna. Sanarraa dabarsee hiriirichi maal mudhisee maaltu argamee eessaa eessatti bahame kan jedhutti yemmuu darbu. Egaa hiriirichi kan bahame bakka hiriirichi irraa kaane irraa kaafne State Department osoo hin ga'iin dura iddoo baay'ee qaxxaamurree deemne keessattuu baankiin addunyaatii fi International Monetary Fund yookaan IMF mootummaa Itoophiyaatiif maallaqa doonees gochuudhaan yookaan maallaqa kennuudhaan waldaalee idil addunyaa hedduu beekamaniidha. Waldaa kanaafuu dhaabbachuudhaan maallaqni Itoophiyaadhaaf kennamaa jiru akkuma jedhamuu fi akka baankichi dhaabbateef misoomaaf diinagdee haala jireenya uummata biyyaa mijeessuudhaaf yookaan diivilopmentii isaan jedhanii kennan sana fiduudhaaf oduu hin ta'in qawwee ittiin bitanii uummata hiyyeessa ittiin ajjeesuudhaaf olaara waan ta'eef maallaqa san kennuu dhaabaadha. Because ammaan tana biyyatti yoo argine adda United Nations Yemenii fi Itoophiyaa keessa. Starveeshinii deemaa jiru yookaan waa'ee beela deemaa jiru sana ilaalchisee dibeetii godhaa jira. United Nations keessatti irra dibeetiitu deemaa jira sa'aatii muraasa dura. Starveeshinii irra jira. Yeroo Abiyyi drooniidhaan uummata ittiin dhahuudhaaf biyya birri biiliyoonota baasee gara biyyaa meeshaalee waraanaa idil addunyaa garaagaraa Faransaay irraa United Arab Emirates irraa bitee galchu kanatti biyyattiin beela keessa jirti. Beelli biyyattiin keessa jirtu kun immoo maddisaa. Maallaqni addunyaan guutuun biyya sanarraa beela kaasisuudhaaf kennitu kan oolaa jiru qawwee ittiin bituudhaafi jawaarfa ittiin dararuudhaafi warra uummata sabaaf sablammoota biyya sanatti federeeshinii sana jalatti hin bulla jedhan federeeshinii sana cabsanii sirna qeexee jalatti deebisuudhaaf sirna nafxanyaa jalatti deebisuudhaaf oolaa jira. Kanaaf maallaqni kun kennuun haa dhaabbatu kan jedhu xalayaan sammiitti ta'ee. World Bankiidhaaf jechuudha. Erga State Department geenye boodas xalayaan qophaa'ee jiru kan karaa adda addaatiin itti mari'atame Oromoon yeroo sana hiriira maaf bahe maal barbaadaa jira kan jedhu kan waan hunda of keessaa qabate xalayaatu sammii ta'ee bakka bu'aa isaanii erganii warri World Bankis
warri state department is bakka bu'aa isaanii erganii fudhatanii jiru maybe eegumsi karaa oromoo irraa gara adda addaatiin ka'u nuti maaliif akka warra TPLF kana attenshinii hin argannee kan jedhu kan bakka adda addaatiin ka'u nan dhagaha ani garuu argannee jirra kana caalaaf argachuuf isteenna maal argannee akkamitti argannee kan jedhu booddee irra gaafiin sun yoo ka'e ittiin deebi'a carraas ittiin deebisa badri. Me chafe ati atisa kuma zaka yerosan hirira sanira turte dihenya kana polisoni adde sin ega turan wanju dubbacha turte namne kun kalesa walfalla ture arramo mal tu tay gama gamana waliti de mankaju sodarra polisoni adde sin itisaka turani fi majira adanno ke san dagane akka sin jiddu ban dubbatte turte me wa isani nutti himi mal tu tay fayade sandura wa yonta dubadoe hirga hati ko durbisho arbada fayata zaki senani si akgar telefani iriru hun irira walqabata da ega jor manfar damira egale state america da magalu ta dadda ti munurmo da dira bada jira senator fi bisara jira haga nitti bakri bunda ye chara jira tan de ngirda tun guru tarra ma yida tan dams oromo da gutul qabde baksange situ kana mali finja sandura Minnesota hitti hormon akagartir tojette ibsanga wasani wajir haja ala amerika ti ergenge he etani dc line dc world bank ilafi state department ti bale wonni khuni ademsa hirira ummano romoda ala ala khana godu heddu dajitire yirod era da wori ifkenne bahadat wordin khaysatu bati afrin de khana wori ruji diplomasi akkan dergara turun wor TPLF adunya isalala turte amantin hogantoni khenya bele udawjin hogantoni khenya rakko khaysagal udawjin hirimantre bani khuni ija adunya da akka khara khenya debitu godu daran ummanni oromo da ummanni guddan ummanni abi ahmed kaysahin behje itik himat ummanni abi ahmed nade grenje abdatu bahani wan wadati pelefju dadano wadati pelefju chala himanna yesu sani akka ethiopia khaysatti abi ahmed de gers tokolle hinqamne adunya gersifte hanichu warbada kharabratin hiriri TPLF fi hiriri wolti rai fi hiriri ormoda wolti rufe bakito rufe nu wolti bank rabehe khara state department de mujuru isani state department rabehe gedde mujuru khara wolti rufne sandura girge ture amadura disti yore banu amata dabre november kaysan sega fa ban wori amarati sirire de gersa abiyi qabanu ti abiyi murmuraf dc dayne gasan polisini addanu ega da husan kasne isna sindabra isna sinkuta isana chimbere de chatur mali ethiopia heisa yero hundahu worro walfale sulamatu yero worro walfale su khumotum de ger khumotum maremor yo kha khun motum le mormo worro lingale motum maremor polisin dc da khrebe gaveri guddan oromodati firiro orti rai guddan itigademo polisni yadweti jeru hori dufuda dema amadura wori hun wori wol murmuture wori wol dura dabatu wori wol himatu wan sangalef mali wan hal beine bodere bune gefatan khoromotis down down abija abi must go abi is a genocider wori hun is kana yecho bodere polisin lak yod wori wol tukul wori yeti am sagadis gafatani olis gafatani wol gadis jiru nagani wol dufne am sagosta kawand barfachada jiru wol balal fachada jiru motumman tigray ajesa jiru fi motumman oromo ajesa jiru motumma tokko motumman shanyi namal farra duga jiru magetti khashanyi namal tigray farra dugu motumma tokko kharubanne nagan wol dufne dabar wol sugaru motumma khisatti hizabar soda guddo hafte moran afenya hisetis soda guddar hafte angonni bilsiginada wonni sun hirriba dorkete achirra bresha turan
namoonni gariin akka biratti hiikatanii jira waan kana. Akkamitti juntaadhaan wajjin Oromoon dhaabbatti, akkamitti Oromoon warra kalee isaan fixee wajjin dhaabbatti jedhanii waan kana wanni beekuu qaban. Kakalee nu fixaa ture TPLF malee daa'ima Tigraay, dubartii Tigraay, manguddoo Tigraay, tararraan tana Eertiraadhaa fi Itoophiyaan fixaadhaa jiranii miti. Isaanii wajjin dhaabbannee, isaanii wajjin himannaa gosa takkaa dabarfachuun kuni wallaala keenya agarsiiftu yookaan dadhabbii keenya agarsiiftu istiraateejii qabsoo keenyaa cimalleedhaa. Fuuldura waan gurguddaa nu jiraate fayyaa ta'e asitti hin dhaabamu. Ulfaadduu, mee seenaa mootummaan Ameerikaa inni ammaa kun kan pirezidaantii Baayidaniin hoogganamu kun adeemsa amma Itoophiyaa keessatti bulchiinsi muummicha ministeera Abiy itti jiru kana hagam takka hordofaa jiraati? Gara ollaatiinis yeroo adda addatti tattaaffii ni gootanii waan kana keessa beeyta jedhetan waan ayyaadeefan si gaafadde. Mee hagam takka hordofaa jiran, maaltu deemaa jira? Yeroo ammaa mootummaan Ameerikaa akka malee mootummaa Itoophiyaa komataa jira, qeeqaa jira waan ta'eef. Hayyee Badre, gaafii naa dhiyaate kanaan duratti qabdee ammaa caffee fi Zaakii dubbatan irratti qoyda'uun barbaadee ture. Ilmaan si fakkaate namni keenya kan yaaduu qabu. Fakkeenyaa fi uummanni gurraachi yoo poolisni nama gurraacha ajjeessu yoo ilaalte biizinasi daamees godhan. Maal abbaa qabeenya saniitu jala gadi baheetiin kokkeerra dhaabbate moo maaltisa? Because sistema san dhiibaa jiranii poolisa dhaqanii waan taagatuu bira dadhabanii kan karaa irra jiru kan karaa mijeessa sana godhu jira jiru. Uummanni Oromoo kan beeku qabu. Because warroonni ergamtoonni warroonni PP kan deeman kakalee maqaan jiraa OPDO kaadha maqaan jiraa PP ka'een gadda immoo ODP achi dura immoo OPDO ODP abda PP dhaan maqaa akka jijjiiran eenyummaan jiraa akka bakka hin sojoone. Eenyummaan jiraa saba biraa gabroomsoo otoo hin ta'in Oromoo gurguruu irratti karee afaan naafdhanyaa afaan maaraa dubbataa har'a ammoo afaan Oromoo dubbataa ofiin fakkaataa keessa kenna nama kenna kan Oromummaa fi qabiinsa jiru ajjeessaa jiran. Katoo keenya guyyaa 34 beela irra jiru beelli jaraa itti mul'atu garuu nuti sagalee uummata keenyaaf taane jennee alba'uun itti mul'atee jira. Garaagarummaan biraa immoo kanneen nuti warra waggaa 20 irra bahaa turre waggaa 20 eeyyame waan agarra kana keessatti. Hiriira yoo nu baanu uummanni Tigraay afoo dhaabbateetiin TPLF akkana isin gootu hin jenne garuu uummanni aangoo irra jiru har'a bakka isin gootee isin haa dabalamoo isin sabaa of duuba hafaadha nu jedhaa jira. Nu salphisanii jiran otoo jiru nu ajjeessanii qabne keessa nu kaa'an. Namni keenya kan beekuu qabu kan laaluu qabu warroonni yes TPLF yakkamtuudha. Yakkamiinsa jiraa immoo yeroon dhufee jirallee kafaluun dirqama. Ergamtoonni TPLF kakalee ergamtoo turan kaadhaa aangoo irra jiran immoo. Kan nama gaddisiisan yeroo mara kan dhugu walga'ii adda addaa irratti warra Tigraay komitii Tigraay wajjiniin namaa dheeraa waan jirutti jiru hin dubbatanii jedhan akka malee dubbatanii dubbatan dhugaadhaan. Garuu jedhaan an kana gubuuf du'a keenya osoo hin ta'in du'a keenya dhageenyisa dhabeessa jedha. Seegalee namni du'ee kan Oromoo yeroo baay'ee garaa nu gubu bara maraan ima dunaa bara maraan ima qaramnaa bineensi nyaataa garuu du'a keenya osoo hin ta'in du'a keenya addunyaa nu arguu dadhabde. Kan du'ullee Oromoodha kan himatamullee Oromoodha. Laakiin Tigraay irratti hoo kan du'e Tigraaydha addunyaas kan agarte kan du'e Tigraaydha. Gaafa Oromoo biratti as dhufu kan du'e Oromoodha garuu kan kaasa dhufe kan irraa dubbatamu sababa biraati. Kanammoo akka godhaa jiru gurguramtoota hadha OPDO'ti ergamtoota ta'aniitiin aangoo irra ta'anii kanneen ergamanii hadha ammoo ofii jiraatiin sirna keenya cabsu irratti naannoo Amaaraa dhaqaniitiin dubbataa jiran gootummaa naannoo Somaalaa dhaqanii dubbataa jiran naannoo Sidaamaa dhaqanii dubbataa jiran Oromiyaa keessatti Oromoo faaya Oromoo fi abbaa Oromoo hundeetu jiran beekaa Oromoo midhaanii irratti sirbaa jiran. Hin agartuu warra Tigraay kakalee waggaa 27 aangoo irra ture siraa kaseeraa hidhachuu dhiyaachuu qabu kagumaaf himachuu qabu hojjettuu manatti qaba firii maaliidhaa keessaa gadii kama. Of course yoo Oromoo taatee maa Oromoon bakka hin qabu. Oromoo addee kanarratti bakka hin qabu Itoophiyaa kana keessatti. Kan gubee jedhu nama keenya Oromoo Amaarri baqatee naannoo Amaaratti gala. Tigraayin baqatee naannoo Oromoo Tigraayitti galee jira. Oromoon bakka itti baqa hin danne. Maa hojjetti ergamtoota naannoo Tigraayi gubee jedha. So ijoolli amma Zaakfaa dubbatanii jedhan akka tasaa walitti dhufe himuu yoo hin barbaachisu. Ani absolutely maaliif akka maaliif justifaa sirna nurra jiru kana. Kan waggaa ijoollee teenan beelaa mana hidhaa keessatti
dubbatu na deni ummata kana ma da bisna ummata si gare na mani aki sita guya sodoma ol bela jiru kan dubbatu ni dande mani fin to justify go na barka mun jin bande ne in bana ana kan to kotiti wara samu jini bolin da ga jira ma waje ne wara go TPLF la ke TPLF himi amma din ke na to ko to ko in sun din ke na pipira din ka lura tuwa wani gallo fi America fi Russia volta te din Germany ku fisayete bo ro mo din ne kan ka labor le sun du ga fatan ka ka dan gor jurum ka ka dan gor jurum le ga fatan ka ba guma ro mo bo ka ban din na da wannan ti ga na bunan ke so sobeti ne hasa akafita hindu bane yoruba amfuki akaf hindu bane even what jeans are there no so what even what jeans are there angabura ile oro morati cha feti akatasasro ngasani o sina no so what so what and what is erata so barba kanila haso barbadu amma din kene tokof tokofa din kene pipila urumya ke set kamana di ak set ni fitajun kabila no fitajun kan bu de dajun kan majite ak dunya no dage ni ko e jede warakana kan gara gar ma be hukamna warkuni kale du angor yu yotrani anu atamane enyuma ken awan ni tare bu fujur no awan ni jena ka na ga fete fi mutumani ama angor jur mutuman biden kuni wa ethiopia ti ma ajira ke setu enyuma kana performance de mi toka ga be ni ku jaka ke setu ma ko ajira wotete asin do ni te ko ni ben ni jera bati ba kana bati wo mutumani kan jur ka tre ga trambi ti e fernan isa wa e ga di tre bishan laga ahida laga bayati mudde qabate tini ethiopia dictatorship da qofamti biye chunqursa qabukan dictatorship che for country de mana biye mana finchali je sigale baka murchin sa mana abahin qinne je chuda mana hatulan ijarbe hatula erta ajukani cinqa isati mudde ini cinqa samalia israeli fi egypti kana akamiti no egypti fi saudi mudde qabate israeli de kru israeli biye da ko gode de su wa ima pakistan lati focusin sasan koba sango ufamo egypti ngaba chiso qaba tete hariro israeli fi palestine woni kbara hariro israeli afrika wor arba wojin qab kesete egypti jordan mina guda tabate tete kanavu egypti jare so jete wa egypti fen kenu fi barbari jare wa yi da bishana baya umate wannan jiro e ga umate kan kai da duga ne ne da marasa ce kamar jare marasa hujji gare gore nu foromo yare tonte ofisati gare umate chu sakare no madoromo ki hata umate romo mo bidis ne tsama sa ka gore umate fi ti fon dubata umate fi hine ka umate fi ajur motuma kan gantun harko harke sinya sinya ta ju motuma pipi kan kes kan joromo ergam to pipi je joran kan ti yefana motuma da brekan tore kan afi ito umate fi jese imesati niti kana fi yu bishan tanara yo ethiopia im america da chani kesat fulani ga chani maf ga chani elgama cia e wante cia e u jwa wale kamu jala ta muje e tini russia da ke wante ni gore dbi senya te jani kan kesat america bi makan ke dje te yuru jal kabate yuru jal kabate special torbe laman da bila jal kabete ha go wale kum bila te tfe lehi lamu ba ni jira kura jatis ba ni jira inga da studium shenitis ba ni jira aka studium jatis le yuen tle ba ni gore yuen tle bis ni jira chula achia sikanis kuba kabu directly for state department na sakabu wa ibshan abaya completely disne malla ibshan abaya khasabasa ramul sen lega disne wa internal bija rakobi ke setjuru wa itigray kohotunte wa rumia wa enana marafi na no amara kajar gulaj tu muzin kada kabate chuda woni gele ti focus ni gulaj rajran nani ke ni ruba ya makate ko zakun bate de mani bo mun ke ni ye ferna kati ke lefete ni arga chuda tabi am ifam akor tigreta gatu da dagu atiga hibara na gafata sunti na fado me zaka yada hankere fura rastem bestesan amati fufiti buan argame male khajura nidubanna itisenneti akawli galati yeron kun yero hidamtoni siyasa ormo jeto kolif agabu jirani adem simana murti mo akamale la farra harki fataji rufi hidamtoni kun mana yala hospitala dum fatta ka walla namelle bo abay heddu khesa dabrame khale sammo hayya me jira mi asratti yad hankire fura raste tifu fiti wa hidamto tatta sen urabiya galato me badri wadu magalatti biye sana khesatti lolle tigrais sudan ethiopia senun egypto alin atakaron amma de majru
Kenya dan tuffatamu uhuru Kenya fi abiji jiddu anjiru ero addaddati wanga gaba fama ture yadanna bara TPLF beta chunkusa rumaisani sana wajjine akuma jiru titae at least kara diplomacy tin connectioni gare kabantunan biyota olla ratti kofuduntain Afrika gubbaratti diplomacy dan akatan worri TPLF sagale kenna worra yero sana opinio fa wajji tauni ba e sagale kenna nukaban kesa toko diplomasi rabba ech moturan biyota olla kabatani turan biyota Afrika kabatani turan biyota datne wati dubbanu hunda dursani wambratin amansisani da want ef rakata turre reaction in nuti kabso kanandura goda turre kesatti TPLF ini akka umata kenna mi dajironi level goses ifne demudaf wan ba edemne statement ina ra Ethiopia ratti guya guya dambahu kun bara TPLF kan bara tamimiti amma namti chikuni jelkamni wan hunda ka umsi waliti winsa ni oromo walin kabu oso oromo walin wali bubate lolli tigray hinjiru lolli tigray TPLF isa afoda abachu fi isan akka fedan media ran wa walid dedde bisa turre sana hunda kan argine waliti winsa ni oromo walin kabu fi namicha baseless itausa bezi na manqamne itausa namni duddadu ba watu najira je e himachu akka hindande ne wambe kane TPLF haila maram ergacha wonti turte haila maram duddadu be satin wan qaba je deti duddadu be sati wahedate tole hinjedu je chudaf wan duddadu ba qabu wan hinjirre yokan bezi wan hinqamne jechu abiyu du bezi qabate abiyu zoromo linjirate Waliti wins lolli TPLF wajjin godhame kun tasuma hiyyaadamu. Warri TPLF is lola sanitti hindeeman turan innillee garas hindeemu ture. Eritrean arra argitu kanas duftee biyya sana keessatti arra aduwaa umamana jedhanii olii gadan yoo fiiganin argaa. Biyyattiin already birmadummaa isii dhabdee daangaan wattaaddaroota yookaan waraana biyyoota adda addaatiin qabatamee jiru kun osoo Oromoo wajjin Abiyyi nagaa ta'ee kun hundi hiyyaadamu jechuudha. Kanaaf sagalee narra dhaga'amaa jiru kun ta'iinsi iddoo adda addaatti ta'aa jiru kun ka'umsi isaa Oromoo fi Oromiyaadha. Oromoof Oromiyaa wajjin nagaa dhabdee biyya sanatti osoo amma rakkoon TPLF furamee biyyi sun nagaa taati rakkoon warra TPLF wajjin jiru furamee Tigraay keessaa waraanni nu ba'ee biyyi sun nagaa akka hin taane kana duras ta'ee argineerra osoo TPLF wajjin waraanatti hin seenne duras biyyi sun nagaa hin turre maaliif Oromoo wajjin nagaa waan hin turreef jechuudha. Kanaaf sagaleen gara warra Tigraayiin argamaa jiru kun iyyuu tokko bu'aa qabsoo Oromootillee osoo Oromoon humna dheengadda gadi bahaa jiru sanaan gadi bahee arra Abiyyi wajjin nagaa ta'ee osoo dhuguman Abiyyi lolli gara Tigraayitti godhe suni warroota TPLF isa wajjin ta'anii yeroo san Oromoo miidhaa jiran sana gara haqaatti dhiyeessuudhaaf gara murtiitti dhiyeessuudhaaf ta'e arra hiriirri dheengadda Waashingtan DC'tti bahamee isaan mormamaa warra TPLF warra Tigraayiin wallada deeme sun isaaf bahamaa ture jechuudha. Kanaaf dhiibbaan hayyoonni kenna godhan, dhiibbaan ummanni kenna godhe, dhiibbaan sabaaf sablammoonni biyya sanaa sirna sana gammachuu dhabuu isaaniitu walitti ida'amee Abiyyiin irratti diplomaasiidhaan karaa adda addaatiin waan irratti adeemaa jiru, waan irratti godhamaa jiru kana goosisaa jira malee waan lola Tigraay ka'ee qofa iyyuu miti jechuudha. Saniin dabalataan immoo akkuma argite miidiyaaleen idil addunyaa laafnee turre dhugaa dubbachuudhaaf xiqqoo laafnee turre biyyattiin lolli gara kaabaatti adeemsifame sunis xiqqoo meeshaalee waraana gurguddoo involve godhe waan ta'eef biyyoonni ollaas keessa seenan waan ta'eef oduuleen addunyaa miidiyaaleen addunyaa karaa adda addaatiin gara kaabaasanitti xiyyeeffannoon ni mudhata ture. Xiyyeeffannoon sun mudhachuun isaa garuu Oromiyaan tootalii ignore godhameera jechuudha miti. Bakka ga'uu fi haga dhagahamuu qabnutti akka hin dhagahamne xiqqoo godhuu keessatti lolli sun waan mataa ofii danda'e taphatus Oromiyaanis dhagahamaa turte. Kana san dabalataan immoo TPLF dhagahamuu fi warri TPLF wajjin akka negosheet godhan gaafii dhiyeessaa jiran irra warri TPLF Tigraay keessa ta'anii immiidiyeetlii waraana kan kee baasi intiriim gavarmentii jettee Tigraayitti ergite nurraa baasitti
nannu kenna bulfachuu taafuuf nu jedhaa jiran kun hundi kan ta'e rakkoo Oromiyaa wajjin jiru namtichi beezii dhabuu isaati. Kana hayyoota kenna lagannaa nyaataatiin eegalan immoo more intensify godhee wiyyoonni addunyaa akkuma argite seenaataroonni kongiresi mambaroonni yookaan miseensonni kongiresii gara adda addaatiin react itti gochaa jiru. Immiidiyeetli yoo miizana irra keetti dhugaadhuma dubbachuudhaaf ummata miiliyoona shanii totally destroy akka ta'amuuti yookaan immoo duguggaa shanii ummata jiwush warri Jarmanii yookaan immoo naaziini ummata jiwush irra geesse sana bifa sana fakkaata waan ta'eefi warra gara Tigraay jedhanii afaan irra yoo deebisan rakkoon Oromiyaa keessa hin jiru jechuudhaa miti. Miidiyaaleen irra daddarbaas tuqaa jiru priyooritii leevil yookaan meebi waanna ummata sanirra ta'aa jiruuf humaanitaariyaan asistansii barbaachisu sana gochuudhaaf garasitti xiyyeeffatan fakkaata malee Oromiyaa irraas ijji hin kaane seenaataroonni kongiresoonni miidiyaaleen adda addaa waan biyyi keenya keessa jirtu waan Oromiyaan keessa jirtus gabaasaa jiranii kana caalaa ammoo akkuma rakkoon Tigraay diskileetti adeemuun isaa hin hafu rakkoon Tigraay bifa akkanaatiin itti dhiisanii milishaa amaaraatis kanaan dura loltoota Eritiriyaa Tigraay keessaa baasii jedhanii turan amma milishaa amaaraas jedhanii ni jiru. Kana jechuun totalii rakkoon biyya sana keessatti uumamaa jiru akka rakkoo biraa akka ta'u gochuu keessatti sirni kun waan mataa ofii danda'e taphateera jechuu agarsiisuudhaaf kaleessa duula tiwutarii nu yeroo baay'ee itti rakkachaa turre warri Abiyyi fudhateet Itoophiyaa will prevail kan jedhu duula tiwutarii bananii turan rakkoo biyya kana keessa uumame guutuudhaaf itti gaafataman TPLF jechaa turan because addunyaan walumaa galatti laaqama siyaasa biyya sanii keessa dhufeef administrationiin Abiyyi waan inni taphate guyyaa guyyaadhaan itti gabaasaa jira waan ta'eef jechuudha. Kanaaf rakkoon isini kan jedhu sana rakkoon nu'ii miti kan jedhu duula tiwutariitiin amansiifachuuf yaalaa turanii argaa turree kanaaf kufaatii dippiloomaasii isaanii kana hubatanii imbaasileen waan biraa dalagaan jiranii ambaasaaddarichi Ameerikaa akkuma argite kijiba lagannaan nyaataa dhaabbatee jira hooggantoonni Oromoo nyaata nyaachuu eegalanii jiran kan jedhu muddameeti. Uduu akka durii ta'e deebiyyuu hin deebisu muddameeti. Kanaaf dhagahamaa jirraa kana caalaa itti cimsinee immoo akka dhagahamnu gochuun hojii guddootu nurraa eegama jedha. Badri galatu. Tole mee caffee dhiyeenya kana sanatarri Ameerikaa John Hoffman dhimma kanarratti dubbatanii Johar Mahammad gara Minnesota akka deebi'ullee kan jedhu dubbatanii turanii kun maal agarsiisa? Ka biraa immoo hidhamtoonni yeroo ammaa akka malee haala hamaa keessatti argamanii isin akka hawaasa Oromoo biyya alatti yaadduun keessan maal hawaasa addunyaatti himtan waa'ee isaanii? Badri hayyaate dur gaafa ala kana faranji dura dhaabbannee wayii waan nu gurra nu laadhaadhaa uummanni keenya rakkoo keessa jirraa nu dhagaadhaa jechaa turre. Har'a gurri addunyaadhaa hara keenya deebi'ee jira. Miidiyaaleen addunyaadhaa hara Oromoodhaa deebi'ee jira. Itoophiyaan akka rakkoo hamtuu keessa jirtu biyya addunyaadhaa guutuudhaa turre gaabayaa miidiyaan addunyaa guutuudhaa turraa barreessaadhaa jira. Isteetonni Ameerikaadhaa shantamman akka gaarii tolchanii beekan isteet dipaartimentiin amma ibsa baasaadhaa jira. Sekireetirii Ameerikaadhaa ibsa dheengaddaheen. Sadarkaa mara jirru gurra nu laadhaa nu dhageeffadha irraa har'a haala Itoophiyaa keessatti tahaadhaa jiru kana ragaa bahuudha. Mootummaan ammaan tana jirtu shiftaan ammaan tana jiru shiftaa yakkamaa shiftaa duguuggaa sanyii namaa raawwachaadhaa jiru Oromiyaa keessaa fi Itoophiyaa bakka hundatti raawwachaa jiruu fi dirree siyaasaadhaa dhiphisee warra bilisummaadhaan dirreen dimokiraasiidhaa bal'atte dhayineeti uummata keenyaaf dabarsine warra kana amaanatti kennine uummanni Oromoodhaa gabrummaa mata dhibbaa shantamii booda mirga filuudhaa fi filatamuu harkachuudha qaba jedhanii warra alarraa biyyee gara alarraa tarmanidhaa keessatti beelaan rakkachaadhaa jiranii sagaleen isaanii dhukkaa'amaa jirti. Wanni guddoon humna keenya beekuu qabu osoonni jenuwaarii 29 hooggantoonni keenya manadhaa keessaa ifa agabsuu hin eegalin dura miidiyaaleen addunyaadhaatii fi mootummoonni addunyaadhaa ijji isaanii karaa Tigraay guutumatti deebitee turte. Karaa Tigraay guutumatti deebitee eega hooggantoonni keenyacha keessatti ifa agabsee guyyaa takka 2-3
torban duraa booda ijji addunyaadhaa tan kanee Tigraay gubbaa jirtu guutumatti haraa Oromoo deebite miidiyaaleen addunyaadhaa gurguddaan jiran waa'ee hidhamtoota Oromoodhaa waa'ee warra hidhaa keessaa ifa gabsaa jirutti gabaasuu eegale jechuudha. Kuni warri ifa gabse kuni ija addunyaadhaa tan duraan Oromoorraa buqqaate akka hara Oromoodhaa deebitu rakkoon akka Tigraay qofa keessa hin ta'in akka duugaa shanyeedhaa Oromiyaa keessattis deemaadhaa jirtu akka uummanni Oromoodhaa ukkaamama hamaa keessa jiru akka dimokiraasiin duraan jedhan kiyyoo taate akka uummanni Oromoodhaa ammaas gabrummaa hamtu jalatti kufe ifa agabsuu isaaniitu ija addunyaadhaa karaa keenya kana addeebise. Namni keenya ala kanaa hagam maanta naa walii godhaa ture waan hizaa barbaadeedhaati waan godhetti sammaasii injifannoodhaas tolchinee harkachaadhaa jirra. Nutis warra nurraa hidhamee hidhaa keessaa ifa gabsuuf sagalee taanee ittis milkaa'aadhaa jirra. Arraan tana wanni eegaadhaa jirru mootummaan abiyyi kan hundaan daddaayitee jirti. Ollaan qabdu diipiloomaasiin si dhibbaa fi dhibbatti citee jira. Mootummaan Itoophiyaadhaa biyya gargaarsaan mindaa hojjettoota fi kafaltee jiraattu gargaarsi sun guutumaa guututti bifa jedhamuun addunyarraa guutumatti dhaabbatee jira. Baankiin Itoophiyaa duwwattee jirti. Uummanni dheengadda paarlaamaa isaanii keessa ta'aniiti. Nu qaalawee jireenyanii keessattuu hojjettoonni mootummaadhaa kan hin daandareenyu saabunaa fi daqiiqaa bitachuu dadhabne jedhaniiti malaachaadhaa jira. Gubbaa kanaan gartee mootummaa jirtu fakkeessuu barbaada malee dhiibbaan nuti alaa fi keessaa irratti godhu jiru. Uggurri dinagdeedhaa kan qeeroon biyya keessaa godhaa turte hiriirri ala kanaa baanee iyyaadhaa jirru kun gargaarsa alaa irraa dhaabe dhiibbaan qeeroon biyya keessaa bifa adda addaatiin godhaadhaa jirtu dinagdee Itoophiyaadhaa akka laamsha gooteeti arra mootummaan Abiy Ahmed mootummaa rifeenyatti malee keessisii duwwaa. Itoophiyaa bulchaa jirtu kan jirtu Itoophiyaan harkaa baatee jirti. Lafa Amaaraa hanga tokko Sudaanii qaba. Tigraay irraa kuttee jirti. Oromiyaa danda'ee bulchaadhaan jiru. As gubbatti waan tokko ni ajjeesu. Jenoosaayidiin Tigraay gubbatti deemuu fi Oromiyaa gubbatti deemu wal fakkaachuu fiqaaduudha moo eenyu gurbaan dheengadda haase. Oromiyaa keessaa shanee billeessuudhaaf akka qurxummii paasifiik ooshinii keessa jirtu keessaa guuranii fixuudhaaf yaaluudhaati. Qurxummii san fixuudhaaf bishaan guutuu goggoessuudha qabda. Waraana ABO'tis balleessuudhaaf wanni godhamuu qabu akkas jedhu. Sun maal agarsiisa? Wanni kun addunyaa irratti ragaatti bahuudhaaf ta'a. Jenoosaayidii uummata Oromoo irratti jarri kun raawwachaadhaa deemu barsiisaadhaa jira. Wanni Tigraay keessatti deemuu fi wanni Oromiyaa keessatti deemu garaagarummaa takka illee hin qabdu. Uummanni keenya qabsooma godhaa jirru alaa fi keessaatti milkaa'u jirra. Takariiraatis biyya keessaa. Karaa barbaachisuudhaan tatti aantuudhaaf qopheessuu qabnaa hagammaa milkaa'uudhaa deemu jira jechuu barbaadaa fayyaa ta'e. Tole meeseenaa hidhamtoonni yeroo nyaata lagannaa eegalan yoo dhukkubsannee dadhabnee fi wallaallee hospitaala mootummaan nu geessinaa dhaamsa jiru dabarfatanii turanii akka waliigalatti immoo Oromoon dhufillee nu laalinii manguddullee nutti erginaa qabsoo itti fufaa dhaamsa jiru dabarsanii turan kun maal agarsiisa adde seenaa? Gala sona malee badri mee qaama jirri jettee qaama caffee fi xiqqoo duratti isaa akkasu galee ta'eetiin qaama hidhamtoonni du'aaf jidduu qarqara irra jiran maal jedhan kan jettee siitti deebi'ee jedha. Akkanatti ilaaluu qaba namni keenya ka Oromoo sagaleen Oromoo maal dhagahamuuf akka Tigraayitti maal dhagahamuu dhabde kan jedhu. Akkamitti ilaaluu qabna akka uummata keenyaaf galu akka daawwattoota keenyaaf galu jechuudha. Dhukkubni bifa lamatu jira. Dhukkuba ammasii qabee ammatee ajjeetamu fakkeenyaaf jirtu albeensi murtee dhiigni kan hin jira. Atillee dhagartaa hin qabdee jette doktorii illee godha. Garuu dhukkubni akka kaansarii yoo si qabe keessaa suuta suutaan si nyaatee furuushee si fixa. Gabrummaa uummata Oromoo irra hin jiru. Gabrummaa akka dhukkuba kaansarii jaarraa tokko dabree jira. Gabrummaa akaakayyuu abaabayyuu amanuutti dabree lulee jaaree ijoollee hin teenye illee fudhachuun deemaa jirti jechuudha. Tokko tokkoon suuta suutaan nyaate. Nummaan sun iyyuu gabrummaa kan fudhannee yoo laattee jette Oromoon cinaa argaa jirta. Oromoo ta'ee kan dhiigan wajjin qabu harda gariin aangoora taa'ee gariin waggaa 27, 30 biyya alaa ture kaleetiin gabrummaa kana keessatti keessa hin jirtanii jedhee miidiyaa addunyaatti gadi ba'aa jira. So dhukkubni Oromoo irra jiru dhukkuba akka kaansarii kana. Dhukkuba irratti illee irra kaa'ee jiru immoo dhukkuba acute kan jedhan kana yeroo albeensi murtee yookiin ibiddi si ol sugu yoo ibiddi si sugu utaalte keessaa harka baafattee jetta.
albiin yoo simtiriitu dandeettii qabdee jenna. So rakkoo manjarrata eenyu rakkoo hedduu si mirkaneessaadha. Rakkoo akka ibidda as ta'e. Kanaaf addunyaa marti shaakkaate. San dura addunyaan kan alaa jirtu TPLF fi shororkeessummaadhaan beekanii jiran. Shororkeessummaadhaan himannaa itti banuutu jiran. Jibbaa keessattuu Ameerikaan TPLF fi jibbaa guddaa irra qabdi. Gocha warraa ta'e kan akka mul'atu zaayilee dubbatanii dubbachuu warra gocha jalqaba irra ta'e kan fudhachuu barbaadan. Madaan nama deessinee eenyummaa abiyyi eegan fuula qinneen booda tibira uummata tibira dhufee jennaan suuta suutaan aksepti godhaa jiru reaalitii jechuudha. Rakkoon ammoo akkasitti beekamuu qaba. Rakkoon ammallee hedduun afoo jira. Gabrummaan kun qaama keenya cinaa ajjeestee jirti. Bikoos cinaan Oromoo keenya tugariin aangoorra taa'eetiin du'iitii warra keenyaa qabeelaan du'aa jiru kan itti mul'achuu kan dhabe saba Tigree yookiin saba Amaaraatiin sabuma keenya uummatuma keenya. Kanaafuu cinaan qaamni keenya du'ee jira. Garuu cinaan guddaan ni jira. Haga hundi keenya duutiyyuu itti fufuu qabnaa kan jiru. Rakkoo nu keessa akka jiraattu achumaan garaagarummaa fi rakkoo Tigree irra jiruu fi rakkoo saba Oromoo irra jiru naannoo keenya akkasitti beekuu qabu. Kana keessa akkamitti baanaa jennu gaafa dhukkubni gaangireen yookiin dhukkubni adda addaa qeensa nyaatee qaama kan darbee jedhu ofirraa murtee jette bakka sana yoo hin ta'in qaama kan keemara nyaatee itti balleessaa jechuudha. Dhukkuba uummata Oromoo irra jiru akkasitti ilaaluu qabnu. Ofirraa murree kaate akka dandamachu goona moo akkamii goona kan jedhu nama martinuu kan itti yaadu qabaa jechuudha. Kaan immoo qaatama argaa kan irratti namoonni akka Baqqalaa Garbaa kan jiruun isaa atiliist umri keenya kana keessatti yeroo lamaa sadii maaliidhaa keessa deemee ofii jiraachuu carraa biyya Ameerikaa illee dhiisee maatii isaallee albeetti dhiisan keessatti kan jiru jira. Jawaabu ammoo dargaggeessa akka dara keenyaa kan biyya kanatti wajjin guddanne jechuu dandeenya. Kan barumsaas yeroo tokko eegsifnee jennee biyya Ameerikaa kan jibbanii Oromoo hin bilisoomne gabrummaa rabbaan kan jedhee of kennu Oromiyaa keessatti kan jiru. I'm pretty sure guyyaa 33 dhiisii ta'aa 33 ani beela malee nyaata malee jiraachuu hin danda'u. Hangam akka dhukkubaa of saaxilan dhugumaan du'a mudatanii gabrummaa akka ammatti jiraannu kana du'atu irra bareeda jiranii fudhatan. Ampirishoo namoonni gariin kennallee akkasuma dhageenyee jiran haala ammaa Oromoo irra jiru salphina Oromoo irratti jiru Oromoo biyya ammaa keessatti taa'eetti kofiramaa jiru Finfinnee irra taa'ee Finfinnee nu keessanii miti biyya jiran afaan kun keessanii miti aadaan kunuyyuu keessanii miti yeroo akkasii keessa jiraa yeroo salphina guddaa kana keessa jiraa. Namoonni akka Baqqalaa Garbaa kan ijoollee qabu kan ijoolleen isaanii daldalaa tunniin yeroo kana keessatti akka kortii dhumaa sadarkaa dhumaa mana haakimaa keessatti haa ta'u biyya seera hin jirre keessatti jechuudha. Mana haakimaa piraayivitii argatu jiran kana keessatti hin ayyamanii kan jedhu rabbitu beeka bikoose warri kun ji'a 8 ol manaa keessatti balleessa tokko malee adeemaa jiran. Wanti jarri inoorshoor keessitti evidensii jiru hin jiru seera tun ta'e pirootikaa fidhamanii jiranii filannoo kan dabarsaniiti yookiin hiikisiisu ammoo danda'an immoo mana hidhaa kan mootummaa keessatti summii daldalaan ajjeessuuf waan mul'atan fakkaatan kan ammoo kan jennu beeknee tun ta'in adeemsa Itoophiyaa eenyummaa Itoophiyaa baraallee jenne summii nama nyaachisu mana hidhaa keessatti nama ajjeessu nama guddeeru kun ammoo aadaa Itoophiyaa hojjennu eenyummaa faabirikii Itoophiyaa kan keessa jiru ajjeecha summii guddeeru nama miidhu kan keessatti waan walitti hidhatee sadarkaa kaanii dubbanna jechuudha. Kanaafuu Baqqalaan dubbatee kortiitti aanu irratti yoo dadhabee dubbachuu dadhabe atiliist eenyuuf kan ajjeese jedhee attorney general particularis maqaa ta'ee kan dubbatee jiru. Kun ammoo kan mul'isu uummata keenyaa fi murannoon jira maddiin qabu sigalee gaafa allaa fi meebii dawaanaa kennan hambisaa ta'uu ta'in hanga maatiyyaa irratti kan ajjeese pirootokoolii eenyummaa fi oolmummaa kiyyaa fi ajjeecha geeratamu sirna amma jiru sirna kalee maqaa dhimma jijjiirratee kalee OPDO. ODP, ADPP ta'an Oromoo kan biraa kan ta'uu danda'an sirna Itoophiyaatti warra kan ajjeessaa jira. Sirna kanatu akka jarri nyaanni godhee jedhee kuni ammoo uummanni Oromoo kan beekuu qabu akka ilaalcha kiyyaatitti dhukkuba akka gaangiriin kan qabu tokko tokko nyaatee kan ajjeessaa jiru kan warri isaan keessa dandamina qabu. Obviously dubbataa jirra. Warri isaan keessaa ammoo meebii dhukkubni kun ni jira ammoo hin jiru kan jedhani nama akka Baqqalaa nama akka Jawaarlaa qabnaa jira. Warra kanaa miti hedduudha. Shamarran waggaa 16 kan waggaa umrii walakkaa isii waggaa 15 ittiin muranii hiriira waan baatee fi waan uumamummaa taatee fi kamaniidhaa keessatti guddeeramtee jirtu kamaniidhaa keessaa baafamee ajjeessamaa jiru. Sirna kanatti warra kana ajjeessaa jira. Namni keenya dhukkuba kana tokko tokkoon kan nyaata laalee dammaquu qaba.
garaagarummaa uummata Tigree irratti taa'atamuu fi garaagarummaa qabsoo uummata Oromoo irratti dhiyeeffate kan ilaalleetiin wal bira socho'uu qabna, ofirraa muruu danda'u qabna, harka yookiin luka sana ofirraa muruu danda'u qabna jedhee ilaala. Tolemee Zaaka, hidhamtoonni ejjennoo itti jechan kana namoonni garii manguddummaadhaan jidduu seenanii akka nyaata sooratan godhaa turanii jiru. Manguddummaan kun ammoo gara mootummaatti ergamaan turre yaadni ijoolleen kaka'aa ture. Mee isa kana akkamitti ilaalta? Manguddummaan gara hidhamtootatti barbaachisummaan isaa hagam takka? Kan yaada manguddummaan gara mootummaatti ta'uu qaba jedhan kana ati akkamitti ilaalta? Asumaanis yaada xumura. Edduu galatoomi Badri. Kan manguddummaa kanaan kaasa dubbii duraan kaafne irraa waan xiqqishuma jedheetuun dubbii manguddummaa fi lagannaa nyaataa kanaan kaasa. Ila warri kaadroonni bilisaginnaa wanti beekuu qabdan abadan Abiyyiin International Criminal Court irraa hambisuu hin danda'a. Amma wanti abdii isin murachiisee uummata keessaniitti isin deebisuu danda'u garaa hamma muraasa guuttattanii waggaa lamaan darbe zaraftanii waggaa lamaan darbe waa argattanii Abiyyi Criminal Court irraa hin hafu. Abiyyi Criminal Court irraa kan hin hafneef waan Tigraay irra godhe qofaa fi miti, waan Oromiyaa irratti godhe qofaa fi miti, biyyattii keessatti waggoottan lamaan darban keessattuummoo waggaa tokko darbe keessattuummoo ajjeecha Haacaaluu booda wanti ta'aa ture akka durii sana akka baroota waggaa 27 baay'isanii maaliidhaaf TPLF waggaa akkasumas turtee dhala sana hunda dalagaa yeroo amma yeroo akkasii sana irra hin jirru. Teeknooloojiin ammaan tana gubbaa sallixee jira. Wanti har'a Boorana keessatti ta'u, wanti har'a Baalee keessatti ta'u, wanti har'a Wallagga keessatti ta'u daqiiqaa tokkotti Kaayiroo, Waashingitan, Niiyoork daqiiqaa tokko keessatti gaha. Akka durii sana waa godhaa dhoksuun hin danda'amu. Wanti har'a namichi kun Tigraay cufee Tigraay keessa humanitarian assistance hin dhaqu jedheeti dhorkaa jiruu fi waan biraatiif lagni achi dhaqu suni kaisarraa kiisa isaa keessaa bahu ta'ee hin ta'in wanti namni akka inni achi hin dhaqne dhoggaa jiruuf hojii inni dalage sana addunyaan argitee akkanatti akka hin saaxilleef akka eeggadda dhimma Aksum sana. Amnesty International baasee sana wanta akka Aksum tana ta'u kan 10 caalutu Tigraay keessa jira. Gaafa dubbiin babbanamtee dubbiin Tigraayis qabbanooftee Oromiyaa keessas deemanii riippoortii godhuu eegalanii wantoonni akkasii sun guutanii jiran iddoo hedduutti. Dubbiin tun akkanaan hin taatu waan taateef dafaatii toobadhaatii gara uummata keessaniitti deebi'a. Toobattanii waan waggaa lamaa tana dalagdan deebi'uu baattanis deebitanis uummanni dirqiidhaan waan ofii barbaadu kana bakka geessuudhaan dhufatti hin deebisu. Qaamni kamiyyuu uummata mo'achuu hin danda'u. Kana jedheetiin gara gaafii na gaafatteettiin darbaa. Waa'ee ijaarsummaa ilaalchisee jarri kun akka daa'imni nyaata yoo didu nama sodaatu itti waami yookaan immoo nama mana keessaa sirriitti jaallatu itti waami haa sossobee nyaachisu akka jedhamu sanii miti. Kun lagannaa nyaataa lagannaa namni wayii dhufee si dhaabsisu osoo hin taane lagannaa kaayyooti. Kaayyoo qaba. Waan ittiin ka'aniif qaban, bakka ittiin gahan qaban, bakka ittiin gahan san osoo hin geenye jaarsummaadhaan wanti gochuu danda'amu yoo jiraate qaama waan isaan lagannaa san ittiin deemamaa jiraniif kaayyoo san bakkaan geessu qaama waan sun dura dhaabbatee akka kaayyoon sun bakkaan hin geenye dhorkamaa jiru ani jaarsummaan jawaarfa bira dhaqanii nyaadhaa oduu hin ta'in jaarsummaan osoo jaarsi dhugaa kan biyyaa jiraate oduu jaarsi dhugaa kan biyyaa kan gara hundaan loogii osoo hin goone adeemu biyya sana keessa jiraate osoo abbaan amantii dhugaa biyya sana keessa jiraate osoo abbaan gadaa dhugaa biyya sana keessa jiraate haalli biyyi sun itti adeemaa jirtu haalli biyyi sun ta'aa jirtu haalli Oromoo fi Oromiyaan keessa jirtu sana hubatee silaa jaarsummaa kan itti dhaqanii fi jaarsummaan kan ficcisiisanii namicha maraataa jirta biyyees qiletti naqaa jirta ofiis qiletti naqaa jirta gadi dhaabbadhu jedhanii kiiloo 4 deeman silaa jaarsummaan dhugaa sana ture. Because jaarsi biyya akkuma beeknu biyya keenyatti kan beennu sirni gadaas kan jedhu maraataanis gosa qabaa gosatu gorfataa gosa irra yoo dabarte sabatu gorfataa
saba reyoo dabarte biyyatu gorfataa silaa jaarsonni biyyaa kan oromiyaa qofa dhunta'in biyya keessaa walitti bahanii namticha maraattee biyya qilee naqaa jirta. Maraattummaan tanteetu nuus qabattee qileetti nam'uudhaaf deemna. Qileetti akka hin nam'ine dhaabbadhu jedhaniini garuu sana hin godhani. Sana osoo hin godhin Jawaar faan dhaqanii nyaata nyaadhu jechuun nyaata guyyaa jibbisiiseeni dhiisanii guyyaa itti tole immoo deebi'anii nyaatuuf kan dhaabbanii miti. Guyyaa itti gahe jedhanii dhaaban kaayyeffatanii jalqaban waan ta'eef kaayyoon sun yoo bakka gahe kan dhaabbatudha lagannaan nyaataa kaayyoo qaba waan ta'eef jechuudha. Kaayyoon lagannaa nyaataa yeroo adda addaa irra deebi'amee haasa'amaa ture. Lagannaan nyaataa waamicha qaama lamaaniif godhame. Qaama mootummaatiin maraattummaa keessan dhaabaati. Teebilii irra teennee yoo waan kana mariidhaan hiikne malee rakkoo biyya kana keessa deemaa jirtu namtichi maraataan kun qofa waan deemaa jiru kanaan hiikuu hin danda'u. Teebilii irra haa teennu biyya qileetti deemaa jirtu kana ofii isaaniiti miti. Jawaar amma booda kabajjaan ba'ee biyya sana keessatti kabajjaan amma dura argate ola argatu hin jiru. Aangoo abbaa fedhee irra ba'ee kabajjaa ammaan kana dura argate irraa ol ka argatu hin jiru. Baqqalaan ba'ee amma booda aangoo abbaa fedhee irra taa'ee kabajjaa kana dura uummanni Oromoo qabaachaa fi ture kanaa oli wanti argatu hin jiru. Aangoo waan adda addaa yoo jedhanii dhagaa kaadiroonni bilchiginnaa aangoo irra ba'uudhaaf aangoo irra taa'uudhaaf beekamtiidhaafis yoo ta'e qabeenyaaf uummanni Oromoo irratti Jawaariin akka nugusaatti osoo waan takka hin baasin jiraachisuu ni danda'a. Namni Jawaaris beeku, Baqqalaas beeku, qabeenya isaaniitiin, humna isaaniitiin, beekumsa isaaniitiin nama ofii jiraachisuu miti. Nama biraatiif isaafuu danda'an. Wanti isaan kaayyoon isaan ittiin adeemaa jiraniif it's not personal. Wanti kaadireen bilchiginnaa personaalii gootee waa'ee aangoo fi waa'ee qabeenyaa qofa gootee ittiin deemtuuf kan ofii beekti waan ta'eef arra kaadireen gandaa. Arra poolisiin taaxaaqiin milishaan gandaa arra hooggantoonni kaadireen bilchiginnaa gubbaadhaa haga jalaa jirtu kan rakkachaa jirtu rakkoon isaanii qabeenya horachuu fi beekumtii argachuudhaan waan ta'eef hundi namaa akkasseeti. Akkasitti akka ofii qilee keessa jirtu sanas nama gadi qilee keessa gootee seenuu ilaaluu barbaaddi. Sanaa miti amma booda kabajjaanis aangoonis wanti fedhes dhufnaan amma booda Jawaar faati Baqqalaan faatti maaksimamii kilaayimaaksii amma irra jiran kan irraa wanti ol siqaniif hin jiru. Isaaniif amma booda ol siquun kaayyoon Oromoo bakkaan gahamuu qofa. Gaafiin Oromoo deebi'uu qofa. Kanaaf akkasitti hubachuun barbaachisaadha. Lagannaan nyaataa jedhamee itti adeemsifamaa jirus kaayyoon isaa kana. Kaayyoon isaa gafa bakka gahe jedhanii amanan. Kaayyoon isaa bakka gahuudhaaf karaa sirrii irra jira jedhanii gaafa amanan isaanuu lagannaa nyaataa sana hin dhaaban waan ta'aniif akkasii hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Tolemee caffee murannoo hidhamtoonni siyaasaa Oromoo nyaata lagatan kana akkamitti ilaaltaa? Qabsaa'onni addunyaa teenyaa tun yeroo adda addatti mirga isaanii falmachuuf meeshaan tokkichi itti gargaaraman nyaatan mana hidhaa keessatti ifa adabanii sagalee isaanii tan mormii dhageessisuudha. Kan Oromoo kana adda addummaan isaa maali? Haalli isaan amma keessatti nyaata lagatan kun maal fakkaata? Ergaan inni dhalootaaf qabu maali? Asumaanis yaada hanqee xumuri. Fayyaade Badri. Silaa biyya dimokiraasii qabu taate, biyya uummata fiitiif kabajaa qabu taate, silaa biyya mootummaa qabu taate namni tokko guni nyaata lagatu waan himatee nyaata lagatu qabaa gaafii santu deebi'aaf. Arra guyyaa soddomii sadaffaa Jawaar Mohaammedii fi warri isaa wajjin jiru nam torbaatami ol jedhanii agabuudha jedhanii. Mootummaan kun itti qoosaa jira. Lakkii jarri nyaachaa jira. Dhufataniiti cuukkoo nyaatanii hin nyaanne chaayyeejjanii duraan hanga duraatti qoosaadhaa turanii booda irra goonii wanni hundinuu harkaa baatu akka nyaataa hin jirree fi kana amananii. Lagannaan nyaataa tasaanii Itoophiyaa keessatti mootummaa Abiy jalatti bu'aan isiin fiddu hin jiru. Garuu
dubbi oromoodha akkuma harree fujee addunyaa irratti iskeelisii ol kaaftee jirti. Ummata oromoodha ka biyya keessaa fi biyya alaa jiruufillee dammaqina waan godhuu qabu irratti ummanni oromoodha hangam takka tuffatamaadha akka jiru hangam takka dhageettii hin qabne ummata oromoodha biyya keessaa fi alaatiif ibsee jira addunyaaleedhaaf ibsee jira. Warri aangoo jiru kun irra duri isaanii duriyyee amma 27 TPLF ergamaa baateetu arraan sana carraa argatee afaan qawweedhaatiin uummata oromoodhaa hulaa gubbaa dhaabbatee akka gadi hin baane akka hin dubbanne godhee ukkaamsee gubbaa taa'aa jira. Kun dogora keenya sangaarraa dubbannaa. Arraan sana duriyyeen amma 27 namaa ergamaa baatee ta'ammaas namaa ergamaadhaa jirtu lubbuu goottan kanaa irraan kaane isaan ishee billeessuu barbaadu yoo maamfaa. Diini isaanii guddaan hoogganoota Oromoodhaa kana diini isaanii guddaan uummata Oromoodhaa guddaa kana qabannee ukkaamsinee bulchuudhaaf warreen nu dura dhaabbatu warra arraba hidhaa keessaa ifa gabsee rakkachaadhaa jiru kanaa isaan kun yoo du'an uummata Oromoodhaa kana akka feenetti bulchuu dandeenya waan jiru qaban opiniyoon wanni kana godhaa jireef kana akkuma Zaak jedhee guyyaa. Soddomi 3 ilmi namaa agabuu taa'uun kan namoota nyaatattillee guddeeban wal aansaa wajjin malee gargaarsa dooktoraatii wajjin yoo taate malee akkumatti haatee jechuun lubbuu fi gaaga'uudha. Hoopoolii waan kana irraa deebi'anii karaa ifoodhaa ittiin deebi'anii lubbuu isaanii rabbiin haa eegu. Tasaanii kanumaan jaa injifannoon silaa barbaadamu bakkaan geenyee jirra. Gurra addunyaa arkannee jirra. Addunyaan garas deebitee jirti. Mootummaan Ameerikaadhaa waan kanaaf xiyyeeffannaa addaa kennaa jira. Tokkummaan Awurooppaatiis akkuma xiyyeeffannaa addaa kennaa jira. Amma yoo irraa dhaabbatanillee bireedaadhaan jaa mootummaa sijjeessuu barbaadu duratti mootummaa sababii barbaadee yoo ati duuteef gammadu duratti ifa jeessuun sirriidhaa miti. Karaa biraatiin warra diyaasporaa keessaa isinis tokko diyaasporaan waan guddoo godhe keessaa takka miidiyaa uummachuudha. Arra miidiyaa hedduu qabnaa OMN eegallee arraga miidiyaa 5 qabna fakkaata miidiyaa saatalaayitii gubbaa jiru. Qoonni miidiyaaleen keenya qabsoo Oromoodhaa ta'e biyya keessaa fi alaa deemaa jirtu keessatti qaban qooda leencaati. Namni tokko qabsaa'uudhaaf sagalee qabaachuudha qaba. Waan isin gootaniin dinqisiifachuu barbaada. Warra BBS warreen miidiyaa kaan hundinuu fayyaa ta'a hojii gaarii hojjettanii fi miidiyaa keenya jibeeffachuu qabna. Warreen sagalee kana dhageessan miidiyoota keenya hundaa'uu ija addaatiin laala. Miidiyoonni kun kan jiraatan nuuni gargaarsa keenyaan jiraatanii. Yeroo hundaa hogguunii as bahanii rakkina saba keenyaa gabaasan madaa saba keenyaa tuttuqanii nurraa dubbatan yeroon miidiyaa haga xiqqaatanii miidiyaa 200 alagaadhaatiin walirra dhaabbatanii walitti duulan qabsoon guddoon karaa miidiyaa kana jirti warreen miidiyaa gubbaa hojjetan miidiyoota keenya uummanni oromoodhaa akka ilmoo ifitti ilaalee gargaaru qaba. Warreen sagalee kana dhageessan miidiyoota keenya sa'ooteenya haa jibeeffannoo jechuu barbaada. Badriidhaa fi BBS Zaakii fi Seenaa Jimjimoodhaa asirratti xumura. Tole adde Seenaa Jimjimoo akkasuma obbo Caffee Raammisii fi obbo Zaakka Dubee yeroo keessan fudhattanii haala sochii hawaasa Oromoo biyya alaa akkasuma immoo haala biyya teenya irratti yaada bal'aa nuuf laattaniif ulfaadhaa galatoomaan isin hin jaa. Tole egaa daawwattoota keenya turtiin adde Seenaa Jimjimoo fi obbo Caffee Raammisii akkasuma immoo obbo Zaak Dubee waliin gaggeessine san gammadaa daawwattan ture. Egaa turtii waliin goone irraa hubannoo akka argattan abdiin qabaan Badrii Yusufii ogeessa kaameeraaf teeknika keenya Abdii Jamaalis na faana ture. Qophii biraatiin walitti deebina. Nagayatti horaa bula. BBS burqaa odeeffannoo haqaa.